Maalan jira. Aboo dhamaa si baasee jiru Gowwaa gowwaa. dhamaanuu si. Hiyyaa taguug. Maa burjaajaa kun? Burjaaji Sani maraatti. qabi afaan kee walitti afaan yookaan walitti si qabsani. Aboo kabajaa isii kanaatiif malee taa'ee gurbaa. Kabajaa bitiin si Gowwaa. ogeessa. Abbaan qabu gowwaa. Dhaabi gadaatti nu hojii jitu Gowwaan seeni. hambaan qabu yallaa Achi waan deemsi dubbattu waan gurbaarraa dubbattuuti waan Hiyyaa uffattu. gowwaan hin jin. Aboo. Ee. Nadhoo taasa. Kophee joo. Nadhoo taa. Aboo maal taate wayi? Boo. Sama Nadhoo taa. Kabajaa obboleettii. wayi Boo. Oh, boo. wayi wayi Ajaa'iba qaba kun. Boo. wayi. Boo. Laala kanaan daa'ima kan duratti. Boo. Samaal taate boo. Wayi kun kabajaan qabu wallaahi bilaa gurbaa namaatitti utaala. Kabajaan qabdu wallaahi duratti sin qabne kabajaan qabdu. Tunnu qabda. Saa hafarsaa maal taate? Boo. Tumiyee wallaahi. Gawaasaati tumitti xiqqaate. Nadhoo taa. Itti xiqqaate tumii. Boo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya hansin jeetii boo. Wannummaan ati ganda keessa deemtee teessee kaameeraa kaayyattee viidiyoo martutu maali mee natti himi? Na dhaggeeffadhu kimiya. Haa? Afaan tokko afaan qabaattee natti haasoo hin dandeessu. Niin qaba afaan kanaanis sitti haasa'u jira afaan kanaanis sitti haasa'u jira. Maali maaliin balleesse? Hojii teetarra jirtu saniif hin beektu. Maalirraan jira ani? Maalirraan jira wanni Akka dalagu jirtu ilmaan akka kiyyaachaan dalagu jira. Ilmaan keetti dalagu jirtu. Ilmaan kiyyaachaan dalagu jira waan sana. Ani nan gaafatin gaa bagaan deemee bagaan deeme. Dirqamaan si gaafadha. Anti jaaboo osoo tan adeemuutiin ta biraan afaan bu'ee ta biraa harka seenee. Ta biraa tana kamsa mana hidhaa si darbanii. Ee maneedhaan na darban. Maal ati? Tuu maal asii gootu mana hidhaa si Ati darban. namni hojii akkanaa tan obboleessa irratti hojjeta. Maali sirratti hojjedhe koo? Wannummaan ati hojii jirtu sun hojiidha. Tan akka Maal jettee maxxansite? Wanni ati Maama maxxansite gartee maal waan hojjedhe waan badiidha. Maal argite boo hojiin isiin hojjette maali? Maali mee natti himi? Ajaa'iba qabda Ee moo? ajaa'iba. Ee, ajaa'iba Maal qabda. hojjette maal hojjette? Maal irra walii gallee waliin deemu jirra? Wanni isin hojjette maali? Viidiyoo irratti akkamitti waliin hojjette? Caalaan deeffachuu fedhaadha. Caalaa akkamitti deeffachuu feete? Ilaa hangammaan tanaa rakkoo adda addaa keessaan jira. Eega rakkoo irraan eegalte ilaa hangammaan rakkoo uummataa mootummaan na itti na naquudhaaf na jeesu na dhabamsiisuudhaaf feete wanni isin Ansiis dhabamsiisuun fadhu. Maal jettee Abbaa maa walii galte? kiyyaatii fi ilmaan kiyya bakka takka walitti dachaafachuun barbaada. Hayaata kiyyaa ammaa irra jedhee tokkos. Ati hayaanni keenu sadeen keenu afran keessa jira anaaf ilmaan kiyyaa kan Gochi baasa. caalaan irratti hojjete san waa takkasitti hin mul'anneeti kemee. Taate wanni taate. Boo. Mee dhaggeeffadhu. Aboo soddaa gowwaa hin ta'in dhiiti. Wayi. Ati sila bakkuma kana dhimmummaan ati qabdu maali? Tanaan na dhibee Soddaa gowwaa miti. Soddaa gowwaa miti. Narraa dhaabeeti. Jecha kee fakkaata. Ajaa'iba Jecha kee qaba. fakkaata. Gurbaa namaatti hin balbalin. Ani si wajjin natti naaseenati. Gurbaa namaatti hin balbalin jecha kee fakkaata. Maal qabdi ati akka inni galle Mee feete gaafii godhi maali bakka Akka takka inni si jira. akka inni dhufee hijaa san irraa kafaladhutti nan jijjiira malee akka jennee jijjiira malee kana. Hai, ati akka inni galle bultoo ofiitti hin deebine feetamoo maaliif bakka tanaa qoy maal si aarsiteyyuu? Saayiboo. Mee maali Si hin rakkina beeynu. Aboo Akka maqaa irraa qabaa deemtu si hin saayibii beeynu. saayibii Maqaa qaba, maal Akka irraa beekta? deemtu si hin beeynu nuti obboleeyyiin mootummaa keenya isaa beeku. Ajaa'iba qabdaayyuu ati. Hin seenin haasoo keenyaati. Maamma jechuun naaf deebisaa si kana waan inni ta'e. Isa baruu feetaami bakka irraa deemu hin beektu bakki inni irraa deemu obboleessa kiyya obboleessa rabbiiti. Deema obbolummaa rabbi obbolummaa rabbi. Sinaa caala sinaa caala Aboo maal diigu sinaa ijaaru? caala Ana isaan ee sinaa caala. duraan maas hin caalin gaafa rakkoo ta'e si bira maal dhaabbatan. Gaafa rakkoo xiyyaa sanis maammat waan na bira dhaabbatan hin qaban waan bultii na diigan malee inni fi obboleessi kiyya kaan sii fi obboleessa keetii bultii Anis naan jee jirtan bultii ta'e takka tasii diin hin qabnu. Isinin na diigee dhibbaan dhibbatti isinii na arra silaa. Awoo gurbaadha bal'is dana godhu. Bara ammaa diiguu jirtaa aboo? Hin dubbatin dana godha natti. Badala toobbattu dila kana qaraataa. Waay. Toobaa takka akkam. Toobbadhu dila dalayte kanarraa gana Waa hayaata takka hin dalayneen. gana addunyaa Waa kanarraa takka waa hin dalayneen. eeggatta. Barbooyi namni intala namaa namaa kabaja qabaa bara. Kabaja qaba. Kabajaa ifii fitaa Tumaan daaraan ogoleen akkasitti tumaan daaraan ogoleen bar nama na bitee beekamu hidhaan ana Silaa ati nama kabaji silaa ati soddaa Ati kabajaa obboleettii qabdu. Qabeenya kiyya sababa keessanitti qabeenya kiyya meeqaa galaafatameera. Obboleettii kee taphatee Yaaddu sammuu barbaadatu. Haa gurbaan irraa gaddaa beekte. Oo dhaabbatu gurbaa. Wayi Naatu malee waliin beeknu Ati dhaabbatu na bartaa Silaa dhaabbatu. soddaa kabajaa qabdu. Maame silaa Ati soddaa boo kabajaa qabdu qabdaa ta'e nama nama irraa haasoo kiyya wal hojii Gurbaa kabajaa dhaabbadhu ati mee maal Kabajaan si gannasiif si lolchisiise Kabajaa ta'eetiif jinni hin beekan. Sin beeku sin beeku dhaabi gararraa. Gurbaan bakka dhaabite maal kun gurbaan Bakka isaa irraa fide seemu gurbaan Oromoodha. Bakkuma irraa dhufte irraa dhufe. Akkam irraa dhufte? Lafa tanaa Ilma isin bakka Oromooti. isaa waliin dhaabaa irraa gad Ilma Oromooti. Seetti dubbaa jiraan nuti obboleeyyanii Ani obboleeyyanii gadi wayi seema aagana dhawtirisi harki kee kan nasii dha'uu hin danda'u. Hayyeen irraa Aboo kabajaa. Ani ogguma takka itti dagadheen deemu na Jajjoo. ilaala. Kabajaa Oromoo. Maaliif? Naafisii wal faama dhaabbatu na akka itti deebi'a dhaabbatu. Obboleessa kiyya maraataadhaa jeeti mataan isaa dhabiin jiru. Amaraataa mi fayyaan Itti qaba. dagadheen deemu. Amaraataa mi tan. Fayyaan qabdu dhugaa otoo fayyaa qabaattee kana godhattu. Dhugaa kee Akka tokko irratti godhatu dubbadhu. Dhimma bultii teeti obboleettii tee keessa argitee bultii obboleettii teeti. Mee maaltu si naqe? Maal yaaddu yaadni Obboleettiin tiyya obboleettiin tiyya Yaalamuu bultii qulqulluu jiraachuu qabdu malee. Bultuun fajaajaa akkanaa jiraatte jeetti jaalan isii fajaaja fajaajaa. Ani naa taatee naa taateetiin jiraachuu deema. Fudhattee hangam takka akkasitti itti yaadde. Maal jechuu keeti dubo? Maal jechuu keeti? Akkasii yaadde Ammaas walii galee. isaan na kijibanii dhiisanii ati ma Wallaahi gammachuu. du'eetiin bada malee caalaa ati galfachuu jechuun Yaa obboleessa kiyya okkotee waan hin nyaanne hin gubattu hin tahin. Na dhageeffadhu kimiyaa ammallee natti naa seenan sittiin himu jira. Gurbaa Maal natti himta? Gurbaa nuti lafaan dhoyne akka kaayattu eega ni fudhattee anus irratti waa meeqa kanin waa meeqa keessa galee bara akkasii miti akkuma wanti itti wanta godhu deeman jettee an akkas godhuu kan itti gammadee sanboota deebitee xeellaan dhuguma sanitti adiyyaa dhugaa keessa keessa ergitee sanboota gurbaan eega mataan dhukkube fuutee dawaa ergitee fi fayyifattee Ee bad ana tan itti akkas ililchitee nama gootees. galfachuu deema. Ana ta caalaa akkas gootees akka inni kasi Maal yaaddee fajaaja. dubbatti? Maal yaaddee? Ana ta fajaajeesta ana ta Maal fayyiftees. yaaddee tatti? Maal yaaddee? Sababaan qaba waan irratti fayyise caalaa. Maal bar qabeenya kiyya akka kanatti ittiin sannattee caalaa ittiin fayyitee caalaa ittiin Qabeenya mara hojii Aboo qabna isin qabeenya hojii qabeenya isiitii qabna. bara. Sababa Qabeenya isiitii bakka ergitee kwa. sababa Qabeenya ilmaan isiitii kanniif gaaddisii Yaa qabeenya qabeenya abbaa ilmaan isiitii bara qabeenya isiitii jaarsa jechuu isiitii caalaa qabeenya. qabeenya isiitii. Eh? ilmaan kana achaan fayyise caalaa. Koye bannabbo. Caalaa ilmaan Aboo kana ati achaan fayyise. beekaa kana godhatamu. Oi haguma beektu hagana boo. Hin beeku hanganuma beeka. Hanganuma beekta. Ee. Mee beekumsa kee haati qabsan natti. Bal'i si yaa. Bal'i si yaa ilaali. Bal'i si ilaali. Saahibi beekumsa kee beekumsan mee natti himete beekumsa gizeetu kana Mukaffala obboleessi kiyya mukaffalaa. Mukaffalli nu siidhaa. Guddaadha maal Taajjabigaa si taajjabanii. Ilmaan isaa sini kana tara eessuma Sun akkanaa bineensi nu gaaraa qaba. Haati taajjabanii Eessuma haati taatan ilmaan taajjabanii sanii. maqaan nu balleessin. Maa fajaajaa gurbaan? Soddaa nagayaatiin isii kan nu deeman caalaa Eenyuuf na kannita? Fayyiftee uumiti caalaa. Eenyuuf na Fayyiftee kannita? miti uyi dhageeffadhu. Fayyiftee uumiti. Ilmaan sanii Yaa bara gosa eessuma nama taataa dhalachuu bara baattee jechuudha. ilmaan isaa sanii eessuma taata. Maa soddaa fajaajaa taata gowwaa. Gowwaa jechuun gowwaan hambaa qabu jettu Oromoon. Ilmaan fayyaa qabu kan eessuma ta'uuf gana na dhalti. Ani ilmaan kanuma ganaa As na keessa bitaa. baatee Dhamaan usii dhamaan an jira. Aboo dhamaa as baasee jiru Wallahi gowwaadha. dhamaan usii. Hiyyaa taguug. Maa burjaajaa isaa kun? Burjaaji Sani maraatti. Qabi afaan kee walitti afaan yookaan walitti si qabsanii. Aboo kabajaa isii kanaatiif malee taa'e gurbaa. Kabajaa wajjin si ogeessa. Gowwaa. Gowwaa. Hambaan qabu gowwaa. Dhaabi gataatti nu wajjin iyyutu Gowwaan seeni. hambaan qabu yallaa Achi waan deemsi dubbattu waan gurbaarraa dubbattuuti waan Hiyyaa uffattu. gowwaan an jin. Aboo. Ee. Na dhoytaa isa? Kophee kiyoo. Na dhoytaa? Aboo maal taate wayi? Boo. Sama Na dhoytaa boo. Kabajaa obboleessi. wayi Boo. Oh, boo. wayi wayi Ajaa'iba qaba kun. Boo. wayi. Boo. Laala kalaan daa'ima kan duratti. Boo. Samaal taate boo. Way kun kabajaan qabu wallaahi bilaa gurbaa namaatitti utaala. Kabajaan qabdu wallaahi duratti sin qabne kabajaan qabdu. Tunnu qabda. Saa hafarsaa maal taate? Boo. Tumee wallaahi. Tumi gawaasaati tumi itti xiqqaate. Tunnu qabda. Itti xiqqaate tumi. Boo. Kalaas maamma tati na acha gadhiisi. Jaarsa kana. Maamma na acha gadhiisi. Maal taate kabajaa na acha gadhiisi. Way. Dura na Ni qabda. maraattee maal taate? Dura na qabda. Aboo ni maraattee wayi. Taa'e isii tana dhoofsaa. Maal taate boo? Sa maal taate hafarsaa maal taate gurbaa namaa gadhiisi. Sababa kiyya gurbaa namaatti utaalta. Hafarsaa gadhiisi gurbaa wayi. Aboo gurbaa namaa gadhiisi haa maal taate? Maama gadhiisi naa acha. Gadhiisi maamee naa acha. Simattuu gurbaa. Kalaas gaa. Bultii nama see. Kalaas. Maaltu taa'icha siin kute? Alhamdulillahi dawaan jiraachuudhaaf alhamdulillahi. Tanaafillaa dawaa biraan fageessinee ani biraan taawaa silaa. Maraataan hedduu jira. Maaluma gurbaa namaatti irraa barbaadda bal gurbaan dalayduuteeti. Gurbaa isa. Dalagduuteeti. Akkana cafeetu na bitattee dura. Dalayduuteeti. Maal akkuma kiyya akkana godhe inni. Kabaja qaba gurbaan namaa. Gana cafa qabu jira. Gana cafa qabu. Maal dhaabbattee gurbaa namaatti Maal utaalta? akkuma keetu. Maal dhaabbattee gurbaan mana kee kalaa? Ajaa'iba. Mana kee kalaa gurbaan Nama lamaan na kabaja qaba. tumtanii. Nama lamaan na tumtanii bara. Bultii nama akkamii Siin tuma malee gurbaa alagaan tumu. Hai. Sababni Ilmaanuu ati dhalaa taatee subbisannaa gurbaa naa cafa. Maalirra dhaabbattee gurbaa namaatti utaaltaa gurbaan kun yoo badii qabaatee hoo narraan dhufee nagaa natti himachuu qabda. Ijoollee daa'ima tana hoo. Ijoollee tama kimiyaa. Ijoollee tana duratti gurbaan kun maaliif Akkana tumtaa? laatanii akkana goote Warra gurbaa maqaan beeku mi kun? Kabajaan qabu wallah kabajaan qabu obboleessi. Waan takka waan haadha waan gootu hin jiru. Abboon si mallaqa maali miti? Maallaqa maal kan ta'e maallaqa inni si malle maallaqa kiyya waan takka taphettu hin qabdu. Ajaa'iba qaba. Awwan agartee waan asirraan dalee. Yaa akkana quuftee akkana si barbaadu waanii si dhiisee Nama lamaan na tuutan malee. Naan sirraa Nama lamaan na tuutan malee. Ani si hin qabne. Reebooti. Ani isin tufne dawaani dawaa isinirra rusheen isin gattayse malee ani isin hin tufne maaliif isinirra gurbaa namaa ajjeesu beektaa? Maal ajjeesu? Abbaa ilmaanii ati shabaaba. Na fiddee bara. Ati shabaaba bara madura. Na fiddee na fiddee. Sanuu maallaqa inni bakka godhuudhaaf gurbaan maallaqa si godhee si bira dhaabbatee caalaa anuu fi. Maallaqa kee kami maallaqa maallaqa maallaqa. Akkana tumtu filattes deebite. Caalaan ammas ni dhufaa ni dhufa. Waan takka carraas barus taatee caalaan ilmaan isaa keessa Ni deebi'a ni deebi'a. Gaafaan dachee tana jala galee gaafaan dachee tana jala galee caalaan kimiyaa isoo jijaara. Gallaa Akkam taata? Ifa jirta? Odoo dachii jala galii Ifa ni gala jirta? guddoo ofiitti. Isin ajjeesu. Maal namni Isin kana- maal dhabama isin godha malee. Isin ajjeesu. Eddoo ati dhabama nun godhin dhabama si godhe kanarraa takka jee arrarraa. Tana bara amma dhageeffadhaa ajjeessi dhiise malee silaa xiqqee dura na qabu baatte. Ashe liqimsee dhiise udaanaa bara akkana. Waan takka godhuun qabu dhiira akka ta'eetiiti. Aboo kana Kabajaadha bakka kabajaadha bakka malee silaa gurbaa kana hundee haa ta'u. Kabajaa dhalaa isin isii obboleettii Kabajaan qabdu silaa harka ol fuudhuun gurbaa namaatti harka kee gaddeebisi. Ammallee harka kee Aboo gaddeebisi. obboleettii ta'e agarree bara duraan agarre wala obboleettii ta'e wala Arra na bara, soddaateeti wala arra na bara. ilmaan eessummaan taatuu fi agarree baratti. Arra na barsaa. Waan takka fiduu hin dandeessu. Waan takka. Waan takka ani. Hai ilmaan muraallee Takka ayyaanu gurbaan mataa isaa malee. Ilmaan haaree ganaa kan nadhee ganaa ilmaan eessuma ta'uu naalalti. Ganaa kan eessuma ta'uu naalalti. Ta ilmaan kana akka Ganaa jaalatu eessuma ta'uu. Eenyu namni tana kana calsee haa godhu. Waan jiru dalagaa. Caalaa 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 olin caalaan kabaja qaba. Teettee sanuu. Ani harka laachuu hin dandeessu laala alhamdulillahi waan Bultii jalaa. keessaa baaftee bultii biraa deessisuuf. Wanni takka wanni itti na godhuu dandeessu hin jirtu. Ani maaliif maraatuu ta'eetiin si beekaa fi dhifee eeggadde obboleessi kiyya kuyyoo fedhe lip na godhaa jeetiin iddootti nan dho'in ofirraa si qabbaneessa lafatti. Si galtee maraatuu ta'e siin beeka. Wanni takka wanni itti na laachuu dandeessu. Ani qabeenya naaf eetti na dalasiisuu turte kan biyya alaatiin deemtettee na dalasiisuu turte Aboo malee ati qabeenya qabeenya na karree aboo as duratti biyya hiriyyaan ta'e mana jaarti warra isaaniitiif akkana gooti ja'anii lubbuu asitti naaf fidanii ilmaan daa'ima kana biraa na fuudhanii na baasan manaa. Nuyi akkasi godhe. Isiniin na baase. Caalaa si godhe wantallu si godhe. Caalaan na godhuma ammatti kan isin na deebisuu hin qabanii manatti. Deebisuu qabdu isaa ta'ee kunoo si Eessumaa tan nu dhale abbaan intala naashidaa ajaa'iba. Nama fi Akkamitti obboleessa namni akkamitti kan Akkuma akkuma ati falfalaan nu keessa dhalattetti anis dhaladhe. Akkuma ati nu keessa dhalattetti. Yoon isirraa Ati falfalaan hin dhalanne dhalkaa keenya keessa. Maallaqa kee qabdu sana argitee. Asi ambaan dhalatti gadi jaadaaf jeetiin akkana ta'e malee. Wanti akkuma ati falfalaan dhalkaa keenya keessa dhalattetti anillee jalloon dhaladhe. Mana hunda jira. Lafa lama ta'e kanarra hammaate malee.